Bartokko jedhantu namichatu waraabessaaf oolmaa guddaa oolee waraabessa du'arraa hambise. Innaan waraabessi gammadee baay'ee gammadee namicha kana bira dhaqee hedduun si galateeffadhaa garuu maaloo waan tokko oolmaa tokkoon si gaafadhaa jedheen akkaminnaan akkati du'arraa na hambiste maatiin koo akka baraniif hin dhaqee maatii kooti wajjin wal si barsiisa maaloo kottu jedhee namicha fudhatee gara waraabessaa hoomaa isaanii gidduu dhaqe. Hoomaa kana gidduu dhaqeetu ilaa wal baraa namichi kun oolmaa guddaa naa oolee lubbuu koo du'arraa na hambisee naman akkaan jaalladhu nama naaf oolmaa guddaa oolee jedheetu waraabessoota gidduu fudhatee dhaqe namicha kana. Innaan tokko isaan keessaa amuummata. Innaan galagalanii gaafa laalanii namuummata. Maal taatee innaan waan an ta'e booddeen sitti maayilanii innaan namichi kee kun oolmaa guddaa si oole miti jedheen eeyyee oolmaa guddaa lubbuu koo du'arraa hambisee innaan ana nuufis gaa oolmaa ooluu qabaa jedheen akkam maal jechuu barbaadde innaan utuu inni jiruun ani agabuu du'aaree kanaaf lubbuu koo du'arraa hambisuu qaba nyaachuun qabaa jedheen namichi waraabessi inni sun rifatee maal akkamitti akka goota nama lubbuu koo du'arraa na hambise miti akkamitti akka goota innaan waan akkasiin jiru. Utuu inni jiruun du'aa jedhee gagam godhaniitu qurxum godhanii namicha kana nyaatan. Innaan waraabessi inni suni nyaattanii jara keenya innaan maaloogaa mataadhuma seenaa hambisaati fudhee dhaqee maatii isaa ittiin boosisaa mataadhuma illee naa dhiisaa jedheen waraabessoliin mataas hin dhibne mataas qurxumsanii nyaatanii fixan. Waraabessichi maali jara keenyaa mataadhuma seellee naa hambisaan jennee dhaqee maatii isaa ittiin boosisaa jennaan. Ate mataan kee iyyuu mataan qabdu ittiin jedhan maal jechuu barbaaddan jennaan namichi mataan qabu jedhan akkam jennaan silaatuu mataa qabaatee boolla si wajjin seenan mataa waan hin qabaanneef as dhufe. Subscribe godhaa. Yes, subscribe.